sababota rakkoolee loojistikiitiin hankinaalee bu'aa oomishaaf oomishtummaarra mudatan furuu fi ga'umsa bu'aa qabeessummaa damee qonnaa daran fooyyessuu keessatti konkolaattotnii fi dogdoqqeewwan kunneen faayidaa guddaa kan qaban ta'uun himameera. Sirna furtuu fi konkolaattota harka fayyadamtootaatiin gahuu kan irratti kan argaman ministeerri ministeera qonnaa Dr. Girmaa Amantee milkaa'ina yaadamu dhugoomsuu fi deeggarsa akkanaa cimee kan itti fufu ta'u dubbataniiru. ሁሌም እንደምንለው የሚሰራው ወረዳ ላይ ነው የሚሰራው ቀበሌ ላይ ነው የሚሰራው ክልል ላይ ነው akkuma yeroo hundaa jennu qonni keenya lafa irratti kan hojjetamu ganda aanaalee fi naannolee keessattidha. Ministeerri qonnaas qaamolee kaan waliin ta'uun deeggarsoota argatu hunda hanga danda'ametti lafa qabsiisuuf yaala. Haaluma kanaanis guyyaa har'aa qaamolee hojii sagantaa misooma qonnaa kana milkeessuuf qooda qabaataniif kan gargaaru konkolaattota 114 fi doqdoqqeewwan 1,500 bitamuun qophaa'aniiru. Sagantaa kaalma kana qofaan birri miiliyoona 730 bittaa konkolaattotaa fi doqdoqqee miiliyoona 924 itti baasiin ta'eera. Hojiilee ministeerri qonnaa hojjetu karaa barbaachisaa ta'e hundaan deeggaruu kan itti fufamu ta'u ammoo kan dubbatan baankii addunyaatti bakka bu'aa damee Itiyoophiyaa, Sudaan, Kibba Sudaan, Jibuutii fi Eertiraa kan ta'an ministeer Usmaan Duwaayeeniiti. So the Minister of Agriculture working with us, we all need to step up our efforts. Hanguma ministeerri qonnaa nu waliin hojjechuu itti cimsetti nutis deeggarsa gama keenyaan daran fooyyessuun itti fufna. Wantoota dhiyeessuu qabnu cimsuun damee qonnaa biyyattii guddisuun wabii nyaataa akka mirkanaa'u waloon ni hojjenna. Direektarri sagantaa AGP duraanii obbo Kibruu Balaayinas gama isaaniitiin sagantaalee misoomaa bocaman milkeessuu keessatti qonni loojistikiiwwan akkanaa murteessaa ta'uu dubbataniiru. Konkolaattotniif doqdoqqeewwan sagantaa AGP marsaa lammaffaa fi kaalmi jedhamuun bitaman kun rakkoolee loojistikii waliin isaan mudachaa ture kan salphisuu fi ta'uu hirmaattotni saganticha tokko tokko dubbatan. Loojistikii har'a karaa ministeera qonnaa fi World Bank ittiin arganne kuni rakkoo kanaan dura. Loojistikii wajjin qabnu keessattuu konkolaataa fi mootorsaayikilii kana wajjin hin qabnu qonnaan bulaa keenya bira qaqqabuudhaaf baadiyyaatti gadi boonee hojjechuudhaaf safartii lafa baadiyyaa kana ammas ariitiidhaan yeroo barbaadamu keessatti xumuruudhaaf baay'ee nu gargaara. Seektarri qonnaa akka jirutti hojiinsaa hojii baadiyyaatii irra guddaansaa geejjibni murteessaadha. Kanaafuu geejjiba harkachuu jechuun yerootti qulqullinaan akka hojiin dalagamuuf nama gargaara waan ta'echa inni irra biiroon ministeerri qonnaa godhe haalaan kutannoo keenyaas ni ida'a. Hojiidhaas sababa tokko dhaba dalaguun akka dandeemus haala mijaa'aa waan uumacha haalaan itti gammanne.